Kennu? Oo Firuuka. Oo Abba. Eeyyee manumaan jiru. Tole. Firuuko, namoota jireenya koo keessan jiran keessaa iddoo guddaa kanan kennuuf si qofaadha. Bareedduu ko. Akkam godhee akkan siif himuu beekuu baadhus si jaalachuu koo qofaan ani nama carraa qabeessadha. Waa'ee kee yaaduu dhiisuu hin dandeenye. Yeroo hundaa yeroon kophaa koo taa'u seeqa keessantu dura koo deddeema. Akkaataa ta'e ija jalalaan ilaaltu santuu onnee koo na raasa. Dhugaa dubbachuuf waa'ee miidhagina kee waa'ee jaalala kee dubbachuudhaaf jechuun hin hanga'an. Hidhiiwwan koo yeroo hunda si dhungachuudhaaf akkuma dhufaatii waaqayyootti abdiidhaan si eegu. Firuuko, kottu mee dheebuu jaalala kee na baasi. Narraan fagaatiin. Sin jaaladha. Shawaadee kokaa kan garaan siif nagoo luka eessatti argeessisima. Galla kana walloo luka keerran taamne tadiima. Shawaadee kokaa kan garaan siif nagoo luka eessatti argeessisima. Sangaa oofaa jennaan hoofnee baana shaggariini kushaniin bitataa kushantamaan bita gariini yahalaamaa qawwee. Taan tola labaniini niyyaa haqa malee du'e jabaan gaafa biyyaan irra naaga dhufaa waabee marfata karaanii abbaanis yoo du'e ilma jiraan badu makaanii burree yaaloo wayyaa jarri gubboodha jedhanii maaloo wayyaan. Haa ijoollee ko si nyaatte biyyeen. Abbaa Firuu, maali maal taatanii rakkoo jiraayi? Lakki mucaa koomtuun jiru lakki. Mucaa kunaan jettanii? Maarreeyoon abbaa keessiif ta'e rakkoo qabamoo? Lakki rakkoon qabu. Isaaf hin jenneen. Inni haa turu. Isin garuu maal taatanii? Ijoollee koo yaade ilma ko. Maarree isaa hin dhufaniire? Eessa jiru? Isaan immaa bakka dhugaa jiru. Dhiifama baay'een gadda. Isaanii anaa miti biyyatu gadda ilma ko. Biyyatu boo'e. Maal godhan boo'ichi boollaa naman kaasu. Abbaa Firuu garuu maal ta'anii boqotanii? Inni tokko waaqa isaa galateeffachuu manaa ba'eeti. Naan galle. Yaa waaqa bacaqii gannaa nu baaftee booqaa birraan nu geesse galanni keeti jechuu manaa ba'ee tachumaanaaf. Baay'een gadda. Yeroo irreecha bishooftuuti? Eeyyeeni. Inni lammaffaa immoo akkuma hiriyoota isaa barumsaaf manaa ba'eeti. Otoon eebba isaa eeguu reeffi isaa naa galee ilma. Ayyaa bara sana bara dukkana. Hunduun darbee argite. Kan du'eet achiin hafe malee kan jiru maal ta'a ilma ko? Eeyyee kan du'eetta duunee malee kan jiru maayyuu hin ta'u. Amma nuyi warra jiru kanarra warra du'e san wayya. Maaliif jettanii akkana garuu? Mee dhiis ilma koo madaa qooree natti hin kaasini. Yeroo aduun rafuuf hamummachuu eegaltu, yeroo addeessi dhuftee shiiftee halkanii galtu, yeroo sana waa'ee kee yaadaa, waa'ee kee naada. Akkuma yeroo kaanii addeessa keessan si barbaada. Garuu har'a addeessi samiirraa duubaan dukkana taate addeessuuf osoo hin taane ida gaggeessuuf baate. Anis abjuun illee ta'u si arguuf jedheen siree koorra gadi ciise. Garuu maal godha? Abjuun koos faallaa taatee si arguun iyyuu abjuudhumaan abjuu taate. Gijji kan kee kulaa ilkaan kee jabbii si argeen gaggabee laphee koo qabii. Badaalaan miidhini nama limala dhokadhee dhufee tan si wajjin fuudha. Bareedduu biyya koo
wajjina sofna akkatti mi'aawu jaalalti mata beesota gaggabaan Firuu koo maal taate maaf jaalala koon fudhattu an bar baay'een si jaaladha. Tollee fi firuu eessatti wal beeku? Maal jechaanii jira? Firuu koo qoosaan jiru maaf naaf hubattu jaalala keetti maraadhu. Maqaa isaatiin kana tollee dhumatu dubbachaa jira moo? Kennan silaan hin jaalatu yookiin akkana jaalatu natti himi. Kanaaf maaliif hin carraa kana bira dabarsa? Bareeddu koo na jalaan calleessin qaba. Firuu koo jaalala keetti fakkaan du'uu barbaadde miti siif du'u. Lakki bareedaa koo homaa na jalaan ta'in anis hin jaaladha. Firuu